Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokkoo. Amiin. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokko. Amiin. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokko. Amiin. Waaqayyoon kan jaallattan, innis kan isin jaallatu. Ijoolleen giiftii keenya qulqulleettii Dubroo Maaramii fageenyaaf dhiyeenyarraa sagalee kana kan hordoftan nagaaf jaalala gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoosiin nagaa isiniin jettii qulqulleettiin mana kiristaanaa akkam jirtuu? Akkam yeroo kana geessanii? Akkamiin yoo na eegdanii? Ulfaataa kan ta'e maqaan Waaqayyoo baraa hamma baraatti kan galatoome nuuf haa ta'u. Giiftii keenya qulqulleettii Dubroo Maaramiin maal jennee akka ishee galateessinu kan hin beekne kan galateeffatamte nuuf haa taatu. Qulqulloonni Waaqayyoo hundumti isaanii ol kan jedhan nuuf haa ta'an. Amiin. Kutaa 59ffaa jaha ati dubartoota keessaa kan eebbifamteedha. Kutaa 59ffaa jaha ati dubartoota keessaa kan eebbifamteedha. Yaa haadha Waaqayyoo siif galanni haa ta'u. Ati dubartoota keessaa kan eebbifamteedha. Firiin gadaamessa kees kan eebbifameedha jennaan. Ati dubartoota keessaa kan eebbifamteedha. Kallattiidhumaan jecha kana kan dubbate qulqulluu Gabri'eelidha. Jechichi kan ergame Waaqayyo Abbaa biraayi. Kanaaf jennaan Wangeela Luqaas 1:28 irratti akkana jedha. Burukt anti im'aanist. Ati dubartoota keessaa burukt kan eebbifamteedha. Ati im'aanist dubartoota keessa. Ati dubartoota keessaa kan eebbifamteedha kan jedheen qulqullicha Gabri'eelidha. Hewaan irraa kaasaa hanga har'aa koottaa. Haa eebbifaman malee, haa qulqullaa'an malee, qulqulloota haa jedhaman malee, Waaqayyo dahuudhaaf kan ga'an dubartoonni hin jiran. Kanaaf addunyaa guutuu kana uumama namootaa hunduma keessa eebba Waaqayyo da'uu, kennaa Waaqayyo da'uu kan argatte giiftii qulqulleettii Dubroo Maaramii qofadha. Kanaaf ati dubartoota keessaa kan eebbifamteedha jennaan. Dhuguma kan eebbifamteedha isheen dubartoota keessa. Dhuguma dubartoota keessaa kan eebbifamteedha. Ati dubartoota keessaa kan eebbifamteedha. Burukt anti im'aanist. Ati dubartoota keessaa kan eebbifamteedha. Ilaala. Maal jechuudha garuu ati dubartoota keessaa kan eebbifamteedha jechuun tokkos hir'ina jireenyaa hin qabdu jechuudha. Muudaa hin qabdu jechuudha. Maaliif burukte dheeni? Eebbifamtuu dheeni Waaqayyo si wajjin jira dheeni. Namni Waaqayyo faana jiru mudaa jireenyaa hin qabu. Dubree Maariyaam faana Waaqni ta'e akka nu faana ta'etti miti akka addaan. Foon ishee fi lubbuu ishee qulqullummaadhaan eegee bultoosaa waan taateef jechuudha. Nuti immoo balleessinee cubbuu keenyan Waaqayyo ofirraa ariina. Cubbuun keenya Waaqa miti namoota kan ofirraa ari'u. Namoota cubbuu hojjetanuu kan ofirraa ari'u cubbuun keenya. Namoota cubbuu akka keenya hojjetanuu kan mufachiisu cubbuun keenya. Giiftii Maaramii garuu qulqullummaan ishee Waaqa kan ofitti dhiyeesse ture. Kanaaf hir'ina jireenyaa hin qabdu jechuun ni kenna. Muudaa hin qabdu jechuun ni kenna. Tokkos balleessaa hin raawwanne jechuun ni kenna. Akka dubartootaa. Tokkos akka namootaa balleessaa hin raawwanne jechuun ni kenna. Mee nama cubbuu Maaramiin raawwattee nutti himu addunyaa kanarra. Mee nama cubbuu raawwatte nama jedhee nutti himu afaan goote. Eenyu hin jiru. Raawwanne tika maali hima? Kan sin ajaa'ibu nama miti seexannuu sobuu hin dandeenye kanarratti sobamne waan ta'eef. Seexanni hanga giiftii Maaramii jibbu hanga mormii giiftii Maaramii irratti kaasisuudhaaf fiigu akka raa'ii Yohaannis yookaan immoo mul'ata Yohaannis 12 irratti ibsame san galaana jechuun barnoota shakkii hanga duuba gallakkise sana gaaf tokko Maaramiin cubbuu hojjetti jedhee dubbatee hin beeku seexan. Sobamne qaba. Akkam godheessa baree maal godheessa? Maal godheessa? Kanaaf balleessaa hin raawwanne jechuun ni kenna. Yeroo dhuma hin arganne balleessaa raawwachuudhaaf isheen.
Namni waggaa 12 ergamoota wajjin qulqullummaadhaan deddeebi'aa ture. How do you say about her? Akkamitti maal jechuu dandeenya mee waa'ee ishee? Ajaa'iba kan giruum jenneetuma bira dabarra akkasumatti bira dabarra akkuma qulqullootaa sana. Kanaaf balleessaan raawwanne akka dubartootaa tokkos akka namootaa jechuu keenya. Tokkos ati waaqayyotti dhiyoodha jechuu keenya. Yeroo tokko namoonni giiftii maaramiin waaqayyotti dhiyoodha. Akka waaqayyo qulqulluudha yeroo jennu akkamitti nama waaqan qixxeessitu miti. Qulqulluu ta'a jedhee kan nu waame waaqayyo maa. Ani waaqni keessan akkan qulqulluu ta'e isinis qulqulloota ta'a jedha. Seera Lewwotaa boqonnaa 19:2 irratti. Kun addunyaa hundumaaf. Abbaa waaqatti siquu dadhabee qulqullaa'uu dadhabee ajaja waaqaa eeguu warra dadhabeetu dadhabbina isaa ibsuudhaaf mormiidhaan kana kaasa. Bakka yeellam qulqulluu ta'a kan jedhe waaqayyoodha. Inumaa giiftii maaramiin ajaja waaqaa kana eegdee kan nu dadhabne kana raawwattee qulqulluu ta'uu isheetiin dachaa 100 galateeffamuu qabdi. Yeroon akkana isiniin jedhullee fiil ta'ee yeroon dubbadhullee nama isheedhaaf nayi akkasinitti fakkaanne. Humna akkasiin qabu. Garuu dhugaa kitaaba qulqulluutu nama dubbisa waan ta'eef. Namni yeroo dhugaa dabsu namatti hin tolu. Inuma addunyaan kun mee waan nu dandeenyeen kabajjime. Qulqulluu ta'a kan jedhame hunda keenya garuu nu hanga har'aatti cubbamoota taanee deddeebi'aa jirra. Ajaja waaqayyo cabsine. Gaaf kamumaa fi dhuma waaqayyoo raawwanneetuma waaqa kan gammachiise. Ishiin garuu qulqulluu ta'a isa jedhame hojiirra oolchitee qulqulluu taate. Tokkoffaa Phexros 1:15 irrattis. Tokkoffaa Phexros 1:15 irratti an qulqulluu akkan ta'e waaqni keessa adeemsa keessan hundumaan qulqulluu taa'e. Ajajni kun jalqaba kan raawwatame giiftii dubroo maaramiidhaan namoota hunduma keessa. Qulqulloonni baay'een fooniin yoo qulqulluu ta'an yaadan qulqulluu kan ta'an hin jiran. Hundi isaanii yakkaniiru. Addaam irraa kaasee. Hundi isaanii yaadan yakkaniiru. Yakka yaadarraa namni bilisaan ta'e hin jiru. Giiftii maaramiirraan kanaaf. Adeemsa ilaala hunda kan jedhu sana hin guunne kan tokko hir'isne isheen garuu adeemsa ishee hundaan qulqulluu taate. Taadhaa haati kun galateeffamuu hin qabdu. Kana bu'uureffanneetu ati dubartoota keessaa kan eebbifamte. Ati waaqayyotti dhiyoodha jechuun keenyas kan akka inni qulqulluu ta'a jedhe qulqulluu taatee argamte. Akka inni karaa isaa hundumaan qulqulluu ta'e qulqulleettii taatee argamte. Atis adeemsa kee hundaanii. Waaqaa gaditti kan si caalu hin jiru. Ergamoota keessaa iyyuu Saaxinaa'el dogoggoreera jenna. Giiftii maaramii kanaaf kana jennaan jechuudha. Ati waaqayyotti dhiyoodha jennaan. Kanaaf ati dubartoota keessaa kan eebbifamteedha jenna. Goonka waan akka dubartoota addunyaa kanaa ishee cubbamaa taasisu tokko hin qabdu. Tokko. Giiftii maaramii maaluma tafee? Godaansas jennaan akkuma wareegamtootaa godaanteetti. Qulqullummaas jennaan akkuma duuka bu'ootaa. Raajiis jennaan akkuma raajotaa. Ergamootaafis obboleettii hidhame. Hin caaltime. ይህ ታቢም ክሩቤል ወተፈደፍድም ሱራፌል እቺ ከክሩቤል ትበልጣለች ከሱራፌልም እጅግ ትልቃለች ነው እኮ የተባለላት ሸንጎን ክሩቤል ጫልቲ ሱራፌል ጫላ ሲምቦ ጃለተማ ቀብዲ ከንጀደሜፍ ሚው ዋቀሳን ሶዳደን ሆለና ደንገለቴ ሰንገራሽ ይጥባተሜ እርገሞታስ ኒ ጫልቲ ማሉመት ሺያ ዱግወት ዱበርቶታ ኬሳ ይብፈምቱ አመ ጩፋ ከኑቲ ከደቹ ቀብኑ dhaloonni maaf kana jennaan yoo tonteen kadhachuu kan inni qabu maaloo yaa maaramii eebba keessa naanna eebbisi. Yohaannis afaan warqeen eebbiste miti. Sila si'a darbee gimbootii guyyaa 12 akka baranne Yohaannis afaan warqee jechuudha. Guyyaa sana kan kabajamu akka isheen afa warqa Yohaannis lissaana warqa Yohaannis afa warqi jettee kan eebbiste ishiidha waan ta'eef maaloo akkuma abbootaa nu eebbisi eebba keerraa nuuf qoodi jechuun irra jiraata jechuudha. Kanaaf Jaaffaa irratti ati dubartoota keessaa kan eebbifamte kan jennu torbaffaa firiin gadaamessa keessa kan eebbifamedha. Firiin gadaamessa keessa kan eebbifamedha. Egaa firiin gadaamessa ishee eenyu Yesuus Kiristoosidha. Wangeela Luqaas 1:29 irratti wabruuk firee karsiki. Wabruuk firee karsiki. Firiin gadaamessa keessa kan eebbifamedha. Wabruuk firee karsiki. Firiin gadaamessa keessa kan eebbifamedha. Firiin gadaamessa ishee Yesuus Kiristoosidha. Yesuus Kiristoos immoo
ergamaa qulqulluu Gabri'eeliin yeroo sanaa kan isheerraa dhalatu eebbifamaa akka ta'u sadarkaa barbaachisutti akka hubattuuf malee eebbifamaa qofan jedhamuuf kan inni waaqadha waan ta'eef. Jiraataa ilma waaqayyoo jedhee qulqulluu Phexros wangeela Maatiyos boqonnaa 16:18 irratti kan dubbate sani. Yesuus Kiristoos gaafatee ture. Namoonni ilma namaatiin maal jedhu jedhee yeroo gaafatetti warri kun Eelsaadha jedhu, warri kun raajaa Eeliyaasisiin jedhu, warri kun Museedha jedhu. Kana booda garuu isinoo maal naan jettu jennaan baay'ee ariifataa kan ta'e paatriyaarikiin qulqullootaa, paatriyaarikiin duuka bu'ootaa, hangafni duuka bu'ootaa qulqulluu Phexros anta እቱ ሕያው ቅዱስ ወልደ እግዚአብሔር ati jiraataa ilma waaqayyooti jedheen. Kan isheerraa dhalate jiraataa ilma waaqayyoo kana. Isaayyaas 9:6 kan isheerraa dhalate waaqa jabaadha. Kan isheerraa dhalate mootii moototaati. Kan isheerraa dhalate abbaa jaalalaati. Abbaa bara baraati. የዘላለም አባት kan isheerraa dhalate hangafa nageenyaati. የሰላም አለቃ አለቅነቱ በጫንቃው ላይ ነው የተባለለት ክርስቶስ ነው ከሷ የተወለደው። ወልደ አብ ወልደ ማርያም የተባለው በተዋህዶ የከበረ ክርስቶስ ነው ከሷ የተወለደው። ተዋህዶዳን ከን ከበጀመ ilma abbaa ilma maarami kan jedhame isheerraa kan dhalate. Waaqa olitti waan ibsinuun maal qabna? Waan hin dandeenyettis otoo xaaruu baanne. Waan hin dandeenyes dubbachuun kun lafallafu natti hin ta'u. Waa'ee waaqa yeroo hin dubbaddu. Kanaaf eebbifamaadha dhugumatti kan isheerraa dhalate. Firiin gadaamessa ishees kan eebbifameedha kanaaf jennaan. Kan biroo 8ffaa kennaan kan guutamte gammadii. Dubartoota keessaa kan eebbifamteedha. Firiin gadaamessa kees kan eebbifameedha. Kennaan kan guutamte gammadii jennaan. Kennaan kan guutamte gammadii. Kanas kan jedhe eenyudha? Qulqulluu Gabri'eelidha. Achumarra dubbisa yeroo jalqaba dhufee gara giiftii maaramiitti seenee galata dhiyeessu. ብሩክት አንቲ ኢማንስቶ ብሩክ ፍሬ ከርስኪ ተፈሲሂ ፍሲት ኦ ምልኢተ ጸጋ ኦ ምልኢተ ጸጋ ምልኢተ ከንጉተምተ ጸጋ ኬና ኦ ምልኢተ ጸጋ ኬናን ከንጉተምተ ጀዴ ከነ ጀቹን ማል ጀቹ ደሰሉመት የሮ ሂክኑ አፉር ቁልቁሉን ከንኬኑ ኬናን ጊፍቲ ቁልቁሌቲ ማርያም ዳብደ ሂንጅሩ አመስ ሁበዳ kennaa hafuura qulqulluun kennu eenyu hubatee xiinxalee lakkaa'ee bira ga'uu kan danda'u hin jiru. Kennaan kun hundi immoo maaramiidhaaf kennameera. Kennaan ishee maal fa'a jedhee lakkaa'ee bira ga'uu kan danda'u sammuudhaan hin jiru. Namaan adda kanatu ishee taasisa. Argitanii? Kennaan kan guutamte gammadi. Kennaan isheen dhabde hin jiru. Kennaa barsiisotaa qabdi. Jireenya nu barsiisteetti. Jireenya nu barsiisteetti. Yeroo kadhannaadhuma kadhattullee hafuurri koo waaqayyoon ni galateessiti jette bara. Kana caalaa barsiisummaan eessa jira? Haadha waaqatuu ta'uu ishee beekte waaqa galateeffachuun ishee maal nama haa dinqu. Nuti lotorii miiliyoonota nu ba'ee waaqa yaadanna. Laalamee garaagarummaa gidduu keenya jiru. Samiif lafa. Kennaan kan guutame. Kennaa duuka bootaa qabdi. Barsiistuu wangeelaa ishee kakwaaraa ishee jalqabaati giiftii maaramii. Duuka bootaafillee barnoota isaaniiti isheen. Barnootumti duuka bootaallee maaramiidha. Kennaa hafuura qulqulluu guyyaa 40ffaatti erga ol ba'e guyyaa 10 booda 50ffaatti isaanii kenne. Kennaa guyyaa 50ffaa sana kan argatan giiftii qulqulleettii dubroo maaramii of gidduu godhataniiti sababa ishee argatan. Hafuurri qulqulluunis bifa iddaatiin jalqabe roobu jalqaba giiftii maaramii irra bu'e walakkaa isaaniitti san booddee gara isaaniitti bittinnaa'e. Maddi kennaa hundaa giiftii maaramiidha. Abbaa kennaa hundaa kan ta'e Yesuus Kiristoos ishee irraa arganne waan ta'eef. Kanaaf kennaan kan guutamte gammadi jennaan. Gammadi jennaan gammachuun kunoo isheedhaaf ta'a. Maaliif jalqaba qulqulluu Gabri'eeluu yeroo dhufu waan lama qabatee dhufe. Tokkoffaa gammachuu isheedhaaf qabatee dhufe. Akka gammaddu eebbifamtu akka taate. Lammaffaa immoo mistiraachoo fayyina addunyaa qabatee dhufe. Gammadi kan jedheen qulqulluu Gabri'eelidha. Indoomni gammadi jechuu qofa miti. Yaa gammadduu gammadi jedheen malee tafassii fessiiti. Fessiit jechuun gammadduu ayyaanoftu jechuudha. Tafassii jechuun gammadi jechuudha. Yaa gammadduu gammadi jedheella. Gammachuu irratti gammachuu dabaleef. Haaraa gammachuu kenneef hin jiru. Waaqayyo durumaa gammadduudha ammas gammadi kan jedhu irratti dabalameef. Hanqabuuf hin dabalamaati. Hanseera eegeef hin dabalamaati. Yaa gammadduu gammadii jedhamta.
Kanaaf kennaa hunda qabdaa. Kasitti hir'ate hin jiru. Kanatti dhabde hin jiru. Jenneetu kennaan kan guutamte gammadii jennaan giftii maaramii. Buurri keenya wangeela Luqaas 1:28 Gabri'eelitu jedhe immoo. Kanaaf waan Gabri'eeliin jedhe jechuu dadhabnaanu silaa kan keenya waan ofirraa finne hin qabnu. Laalaa kitaaba qulqulluu irratti kun hundi barreeffamee jira. Otoo kun hundi kitaaba qulqulluu irra jiru maaramiidhaaf galanni hin ta'u maalishoo warri galgaloon. Dukkanichatu isaan eeggata galgala dhufaniiti. Kanaaf jechuudha. Kanaaf kennaa hunda qabda jechuun keenya. Tokkos waan hunda raawwachuu dandeessa jechuun keenya. Waan hunda. Amma laala. Addunyaa kanarratti barsiisonni barsiisuu danda'aniiru isheenis ni barsiisti. Addunyaa kanarratti duuka bu'uun raajiin isaan irraa wanni hin jiru. Du'aan isaan hin kaasne hin jiru. Kennaa isaanis qabdi du'aas kaasuu dandeessi. Du'aas kaasuu dandeessi. Aara wanni ishiin irraa wanni hin jiru. Maaliif wal sobna? Maaliif ofiif sobna? Qulqulloonni Waaqayyoome waan hedduu raawwataniiru mee duuka bu'oonni raajoonni dhugoomtonni tola ooltonni wareegamtoonni. Eeliyaas faamee du'aa kaasaniiru. Eelsaan faamee du'aa 2 kaaseera. Eebba abbaasaa dachaa ta'e irra bule. Qulqulluu Mikaa'eloo wanni hin goone maaltu jira? Gabri'eeliin ishii wanni hin goone maaltu jira? Abidda nama baasaa tureeti. Isa sani mee giftii maaramii dhufee kan galateeffate sagadaafi isheen mee isaa olime. Waaqayyoon irraa ergamee dhufee ibidda irraa nama baasisan garaa isheetti hambaatte ishiidha. Bakka wanni isheedhaaf hin danda'amne hin jiru goonka. Harka keenya bal'isne ilaayaa maaramii abidda laboobee jiru addunyaa kana keessaa na baasi yoo jenne homaan balleessine raawwachuma dandeessi. Ergamaa nu baasaa jiroo? Qulqulloon nu gochaa jiroo kan? Kanaaf salphumatti ani waan an jedhee ibsuun qabu waan hunda raawwachuu dandeessa jechuun keenya. Bakka maal jennee ibsiname? Qulqulloonnis kanuma dhaban. Maal siin jenne yaa giftii? እጹብ ድንቅ ብለን እናመሰግንሻለን ያሉት እኮ በቃ ከንኬ ራጂዳ እኔ ሲገለቴስኔ ዳኒን በቃ አቦታ ሼ ከንዳለን ኑታረ ጆለን ሼ ራጂ ዱመ እኔ ገለቴስኔ ከዋን ብራ ማልቀም ያ ራጂ ጊፍቲ ማረሚ ጊፍቲ ኬኛ ኡልፍኒ በረበራ መቃኬቲፍ ሀርስ በረበራፊ ሳተው yaa Waaqayyo waan nu barsiisteef ulfinniif galanni siif haa ta'u. Ambaranneen 30, 60, 100 firii jireenya akka buusnu nu gargaari. Amiin.